tarii waaqayyo kan akka yaannu kana akka keessa deddeebinee yaannee jireenya keenya ittiin fooyyeffannu barbaadnetu fakkaata. It's about identity. Eenyummaa. Why eenyummaa keenya? Our identity in Christ. Kristos keessatti nu eenyu. Eenyu ati Kristos keessatti. Gaafa dhalattee anaan abbaan koo faati koo itti faateessoo bookaa jedhanii maqaa barbaadanitti jaallatanitti na moggaasanii jireenya naa kennanii na guddisanii na barsiisanii hamma danda'an natti ifaajanii natti dadhabanii iddoo tokkoon na ga'aatanii ammayyuu akka mucaa xinnaatti na guddifachuuf yaaltu miti yaatu koo akka kana. Identity warra keenya irraa fudhanne qabna. Isa kana lubi guddataan engadda baay'ee waa'ee genetic makeup keenya dubbataa ture. Genetic makeup keenya eenyu keessa akka ta'e gaafa Kiristoosin fudhanne kaane gaafa Kiristoositti dhalanne kaane uumama haaraa new creation gaafa taane kaane eenyuun akka taane lubi guddataan nutti dubbataa ture. Waa'ee sanyii haaraa sanyii baduu hin dandeenye our genetic makeup. Ani eenyu waan jedhu irratti dubbataa ture lubi guddataan. Maalifan jiraadha waan jedhu irratti dubbataa ture. Eessaan dhufe waan jedhu irratti dubbataa ture. Galmi koo maali isa jedhu irratti dubbataa ture. Yaadatti yoo ta'u torban lamaan kana irratti jabeessa nu barsiise. Warra isin turre isin darbe dudduba deebi'aa dhaggeeffadhaa. Dubbii is a powerful message. This is the quest of origin. Kana irratti dubbataa ture. It's the question of identity. An eenyu iddoo tokko geessanii takka mee an kun maali jettanii of gaafattanii beektu. Maanni amma waa'een koo kun. Amma durii otuma rakkina kana keessaa Itoophiyaan keessaa na baaftee jira. Amma immoo as dhufnee jireenyis horiinis wanta illee argame takka deemtanii dadhabdanii fiddanii hojjettanii takka eenyuwanii eessan naqaa jira maaltu ta'a kanaan booddee maanni wanti kun takka yaadee akkasii sin rakkisa. Biyya kana keessa there is what they call identity crisis. Keessumaa immoo warra dhiiraa waggaa 40 keessa yeroo ta'anii jedhu warri biyya kana. Dhiirri gara mid-40s gara giddugaleessa waggaa 40 hamma 50 gidduutti middle age crisis keessa seenaa jedhu. Kanaaf cillaanfannee qabne irra nu amma humna wangeelaatiin isheen akka isheen xinnoo isheen nun harkifneef gara isaanitti deemaa irra waan ta'eef. Middle age crisis yeroo kana keessa irri garmalee gaaffii baay'isa. Jireenyi koo maali? Eessa deemaan jira? Haati manaa koo kuniyyuu maali? Kan biraana barbaachisaa laata? Hiiku divorce. Divorce lafinnitti baay'atu kan isin dinqu waggaa 40 giddu galeessatti hin baay'ata. Maaliif irri middle age crisis keessa seena. Walakkeessa qaxxaamura jireenyaati waggaa 40 keessa. Namni yoo baay'ate namni waggaa 70 yoo baay'atame uumam jiraata dubbii Waaqayyoo. 80 inni iyyuu maal? Dadhabbiin guutuudha. Kanaaf irri gaafa walakkeessoo sana ga'u gaaffitutti baay'achuu eegala. Crisisiitu. Identitiin gaaffii deebii barbaadu ta'a jireenya namaa keessatti. Ani eenyu? Eeyyaa sittan dhaladhee sanyiin koo Oromoodha biyya Itoophiyaatiin dhufe abbaan koo siddisee qanaatu badhaasaa abbaa barbaade haa ta'u garuu iddoo tokko ga'ee sun hundinuu hiika kennuu dida. It doesn't define the whole identity question. It is a basic fundamental human identity. Gaaffii keessa galuu eegala. Gaaffiin namatti uumamu jalqaba. Isa kana irratti lubiidhaan gad baay'ee nu barsiise. But what really gaaffiin rakkinni guddaan immoo naannoo keenya wanta marsitu baay'ee gadeedha. Isin keessaa gaaffii an eenyutu baay'ata. Rakkinni guddaan immoo maanni biyyi lafaa ati akkasi kan jedhu immoo waan baay'ee qabdi rakkinni isaa. Amma gaa ofiiyyuu gaaffii keessa jirta. Biyyi lafaa immoo ati akkasi, ati akkana, ollaan kana jedha, firri kana jedha, lafa hojiitti taayitalii sitti kennu, housekeeperiidha siin jedhu, maaloo teeknishaaniidha siin jedhu, maaloodha siin jedhu, hiriyaan kee kana siin jedha, namni kana siin jedha, biyyi lafaa kana siin jedha, atumtuyyuu immoo waan ofiin jettu qabda. Kanaaf maal taata? Kiraayisisii guddaa keessa seenta. In the middle of this, what we forget, wanti nuyi dagannu yoo jiraate, Waaqayyo eenyu naan jedha anaanii. Who does God says I am? Eenyu naan jedha Waaqayyo anaan. Gaaffiin jedhu isatti deebi'uu dadhabna.
مالي في سجلين أنو كنياتو بايد بيجي لفهمك كنا تايتلي كنا إريامتي يبكين سنيقل تي فري سنيقل تا وباوا برباد سنينجر إني كوني نافع سنجر إني كون مكنيا سنجر إني كوني نمن جالتو سنجر إني كون نمن دبسو إني كون نمك كسيت إني دلقي فما تاتا جل إني كون سنة ماتي كيس مكا قبض بك مكا سجل كودان قبض إني كون بركة غوتو سرة لمي the true identity in Christ eenyummaa kee isa dhugaa Kiristoos keessa aguugee dukkaneessa. But Christians should come back to the definition. Waan waaqayyo waa'ee kee akkasin jedhetti deebi'uun baay'ee barbaachisaadha. It doesn't matter wanti namni jedhu, wanti ollaan jedhu, wanti firri jedhu, abbaa fi haati si dhalchanillee waa isaan jedhan. It really doesn't matter. You need to come to your true identity that was achieved, gained, received through Christ Jesus. Kara Yesus Christos identity si kennam, eenyummaa si kennam. Gaafa lammaffaa dhalatte, haaraa dhalatte, new creation uumama haaraa gaafa taate kaase identity eenyummaa Kiristoos si kennetti daftee deebi'uun barbaachisaadha. Kanaachi garuu identity crisis keessa seenta. Come to the core. Giddu galeessa isa ta'e dubbii Waaqayyootti dhufuu barbaachisa. Ati eenyu akka taate Waaqayyo isin isin jedhu waan shan isinitti meetan lallaba koo har'aa fixa. Ati engadda jedhaa ture lubi guddatan isati ofiin jette miti. Ati isa ollaan siin jedhe miti. Ati lafa hojii keetis siin jedhan miti. Ati hawaasa keessatti maqaa sii kenname miti. Gaarii isa ta'u, gadhee isa ta'u maqaan sun. Community leaders in general yuta, community kassis in general, one barbadi, artisa namoni firri hawasi la fi hoji title, matmani director, manager, supervisor, arti isa in Christos kesat, in kunundinu one namnif lamnis itibase, hojin title is ikened. Arti isa namisin jedemit, isa Martin sinjedemit, is Olan sinjedemit, arti isa wakayo sinjedemit. You are who God said. Eenyu siin jedhe gooftaan. Egaa gaafa Kiristoosin fudhanne jireenya haaraa uumama haaraa yeroo laaluutu narra jira fakkaata akka lallafu. Egaa erga gaafa Kiristoosin fudhanne kaane nu eenyuun taane? Eewu taate ati? Eewu ati? Namni cimsee kana qabate identity crisis keessan seenu. Because you're already defined. Nobody can redefine you. Dhumaa dabar. Redefine ta'uu hin dandeessoti. Kiristoos keessatti maqaan hiik eenyummaan si kennameera. There is nobody waaqa jala galaana jala kana geeddaruu ka danda'u ka humna qabu tokko illee hin jiru. It is sealed. It is a done deal. Chaappeffame, mallatteffame, maqaan itti kennameera. Namni maqaa sana eenyummaa sana buusee gatee deemuu danda'u yoo jiraate siif sii qofaadha. Biyyi lafaa sirraa fuudhuu hin danda'u, namni sirraa fuudhuu hin danda'u, maatiin sirraa fuudhuu hin danda'u. Namni buusee gatee deemuu danda'u siif si qofa. Ati citizenii Ameerikaati. Eenyu sirraa fuudhuu hin danda'u citizenii Ameerikummaa. Daqiiqaa lama gidduutti garuu ofirraa fuudhuu dandeessa waraqata galchite. Within 2 minutes you can lose it. Sirka duwwaa jira. Kanaaf eenyu siin jedha waan shan duwwaa irratti hin dubbadha. Macaafni qulqulluun inni jalqabaa ati. Macaafni qulqulluu kasiin jedhu ati gati jabeessa. Ati qaaliidha. Gati jabeessa yookaan qaaliidha. Isaayyaas 43 lakkoofsa 4 irratti akkana jedha. Ati ana duratti gati jabeessaaf ulfina qabeessa. Mi'a meen jedhaa waldaa Waaqayyoo. Ati ana duratti maaloo dhadhee? Gati jabeessaaf akkasumas ulfina qabeessa. Ati Waaqayyo duratti Waaqayyoof qaaliidha. Gati jabeessa ati. Ati ana duratti gati jabeessaaf ulfina qabeessa jedhee Waaqayyo waa'ee kee dubbatee lafa kaa'e.
wanta tokko maaltu gati jabeessa godha? Wanta tokko maaltu qaalii godha? Calluma jedhamee gati jabeessa jedhamee biraan deebimu. Waan tokko addunyaa kana irratti yoo ilaalta wanti gati jabeessa godhu waan lamatu jira. Innis tokkoffaa eenyutu wanta sana ownii godha? The owner of the item makes it gati jabeessa. Eenyutu ownii godha? Wanti tokko gati jabeessa yoo jettanii really abbaa waan sana ownii godhutu gatiitti godha. Gati jabeessa akka inni ta'uusa godha. Lammaffaa immoo wanti tokko qaaliidha gati jabeessa yoo jettanii wanti isa gati jabeessa godhu what somebody is willing to pay for it. Tokko owner isa. Who owns it? Kophee LeBron James qabuu fi amma sneakerii LeBron James bitachuu fi sneakerii itti afaan hojjete bitadhaa yoo jedhan kan eenyutu gatii baasa? Lamaan saayyuu gogaa tokkorraa hojjetame, istaayilii tokkoon hojjetame, bareedinaaf miidhagina tokkoon hojjetame, suuqii keessa sneakerii itti afaa bookaa jedhuu fi LeBron James yoo jedhu gatiin isaa wal qixxee yoo ta'e isa kan fudhattu? Isa kan fuutu? LeBron James hin fudhattu. Kan itti afaa doolaarii 50 kaanii kan LeBron 100 yoo kaan isa kan fuutu? Kophee wal qixxee isinitti maniyyuu kopheen kun identikaaliidha faabrikaa tokkotti qulqulluu walitti isuma kanarraa LeBron James jedhu baafnee itti afaatti keenya yoo jiran isa kan fuutu? Maaltu gatiitti godhe? Maaltu gatiitti godhe? Maqaa namichaa. Owner. The owner abbaa qabeenyaa nama ownii godhutu wantichi gatiiyyuu hin qabaatin malee gati jabeessa godha. Who owns you? Saba Waaqayyoo. Eenyutu ownii sin godha? Eenyutu ownii sin godha? You are owned. Isa maqaa guddaa qabu, isa maqaa gaarii qabu, isa maqaa hundumaa maqaan gararraan isaaf kenname Yesuus Kiristoosiin dhuunfaa koo qabeenya koo isa isiniin jedheen owned taatu waan ta'eef gatiin keessan maali? Qaaliidha. Your owner is Christ Jesus. Abbaan qabeenyaa kees kuni abbaan qabeenyaa kana Yesuus Kiristoos kanaaf maal isini? Gati jabeessa. Isin qaaliidha. Qaalummaan kuni abbaaf haadhummaarraa waan isiniif dhufe miti. Gati jabeessummaan kuni abbaaf haadhummaarraa waan isiniif dhufe miti. Gati jabeessummaan kuni isa dhuunfaa koo, saba qabeenyaa koo, saba dhuunfaa koo yagillee isa jedhe Waaqayyoo irraa isiniif dhufe qaalummaan kun. Kanaaf gatiin kee maali? Gati jabeessa. Qaaliidha. Because the owner is the King of Kings, Lord of Lords, Waaqa waaqotaa, Gooftaa gooftotaa. Inni lammaffaa waan tokko qaalii ka godhu tokkoffaan abbaa qabeenyichaa ownerichi eenyu akka ta'edha. Inni lammaffaa immoo what is somebody willing to pay for it? Amma seenaa fi kaayoon gaafadhe gatiin mana keessanii meeqa yoon jedhe namni hundinuu gatii mana isaatii guddaatti yaada to be honest. Miti isa real estate ni warri real estate jedhan caalaayyuu mamni keessa amma 400 baafti yoo ta'e qalbii keessan keessatti humnumaan diddanii garba 500 waan baasisu itti fakkaata. Nama hundumaa akkas miti. Manni keessanii bakka gatima guddaa gatima real estate jedhe gararraatti yaada namni hundinuu mana isaa. That's the way it is. Akkuma kan. Garuu really gatiin mana keessanii meeqa? Gatiin mana keessanii actually real estate dhufee gammatee 400 yoo jedheyyuu dhugaa dubbachuudhaaf gatiin mana keessaniiyyuu 400 miti. Meeqa beektu gatiin mana keessanii? Namni dhufee bitu sun hammam kaffaluu fi eeyyamama hamma ta'edha. Ati 500 jettee inni dhufee bitu 500 hin kaffalu yoo ta'e manni sun 500 hin baasa? Hin baasu beek. Hin baasu. Ati 400 jettee inni dhufee bitu 400 hin bitu yoo ta'e manni kee 400 hin baasa? Hin baasu. Maal baasa beektaa? Waan namni bitu sun kaffaluu barbaaduu fi itti walii galee ma baasa manni kee. Dhufee amma manumatiin 500 itti gammatattan namni tokko miliyoonii dhaan bita. Manni sun baaseera moo hin baafne? Baaseera beeki. Kanaafi wanti tokko gati jabeessaaf qaalii ta'uudhaafi really hamminni what does it cost? How much does somebody is willing to pay to buy it? Miti?
hamma namni kaffaluu barbaaduma baasa gatiin kee. Iyesuus Kiristoos gatiin kee horii miti. Fayyisuu miti yaadaan dhufeen fayyisa nama kana nan oolcha jedhanii haasa'u miti. Gatiin itti hafaa lubbuu kooti. Kanaaf gatiin kee qaalii ta'e. Tokkoffaa kan ooniisu godhutu Waaqayyo. Oonarii keetu guddaan. Lammaffaa immoo gatii lubbuu keeti eenyu sheeyyuu hin tilmaamtuu jedhe Waaqayyo. Eenyuyyuu gatii lubbuu keeti tilmaamatti hin baasu, gatii itti hin baasu, anatu itti baasa. Innis immoo lubbuu kooti jedhe Yesuus Kiristoos. You are not even on the market for bargain. Bargainii godhamuuf iyyuu gabaarra hin jirtu beekii ati. Namni walta karaakkaree bituudhaaf iyyuu gabaarra hin jirtu ati. Gatiin kee it is set. Gatiin kee set. Utuu nama ta'e mattaamuniin namni si bitu hin jiru akkeessa. Dhugaan sitti man. Taamuniidhaan. Nama meeqatu haadha manaa fuudhee gadhiisee kosii gadhee gota. Abbaa manaa haadha manaa meeqatu abbaa manaa kosii godhee gata. Nama meeqatu ijoollee isaarraa abdii kutatee gata. Namni gatii waliin kennu. Nobody values you. Yaadiin garaa keetti. Namni gatii kee taamunitti dammaru tokko hin jiru mana kana keessa. Dhugaan sitti man. Hammuma si wajjin jiru kolfee taphata malee. Namni keessuma taamunitti hammam gaarii taatee dadhabdee joortee waan meeqa wajjin hin taate taamunii sirran bor galagalee heboo cuubee sitti jira namni. Gatiin kee jedhe gooftaan ana jedhe fannoodha jedhe. Hammam akka baaftu beekuu barbaaddaa baruu barbaaddaa simply gara fannoodha. Gatiin kee hammam akka ta'e complicated miti. You just look at the cross of Christ. That is what you worth. Dhugaan sitti biyya lafaa kana keessaa wanti gabaarratti ba'amee ittiin shallagamne namni irratti hin tacaarranne gatii waliin karakkarra hin jiru. Ijoollee Waaqayyoo malee. The only people that are off the market, price set. Nobody will bargain, nobody will negotiate. Nobody. Because fannoodhaan gatiin kee du'aan mallattaa'e. The question is, who do you belong to? Kan eenyuuti ati? Who do you belong to? Kan eenyuuti ati? Isa duwwaaf gaafachuu sirra jira. An kan eenyuuti? Kan Waaqayyoo ta'uu keetu gati jabeessa si godhe. Kan Waaqayyoo ta'uu keetu qaalii si godhe. Kiristoos lubbuu isaa sii kennuu isaatu qaalii si godhe. Hammam gati jabeessa ta'uu kee arguu yoo fete gara fannoo isaa ilaali. That's it. Egaa gatiin kee amma kana guddaa yoo ta'e please gatii kee hin xinneessin. Do not minimize your price. Jireenya jiraattuun, haasaa haasoftuun, lafa ooltuun, lafa bultuun, hiriyaa uummattuun gatii kee hin xinneessin. Do not minimize your price. Gatii kee, gati jabeessummaa kee sila jedheedhaam si duwwaatu balleessuu danda'a. Ati gati jabeessaa ulfina qabeessas ija koo duratti siin jedhe gooftaan. Gatii kana xinneessuu tilmaama ishee gadi buusuu ka danda'u namni sharafuu danda'u si duwwaadha. Iddoo alleetti argamuudhaan gatii kee hin xinneessin. Wanti xiqqoo si malle keessa naanna'aa borcaa ooluudhaan gatii kee hin xinneessin. Joobirri indaanqoo keessa oolte gatii ishee dhabdi. Joobira beektu miti? How powerful it is. Joobirra laattiin amma nageessu reettii fuudhee Waaqa keessa ol kaa'ama. Agartaniitu? Joobirra laattiin reettii laaddana ishee qabee fuudhee Waaqa keessa ol ba'ee oksiijinii deprive ishee gochiisee lafatti gadi ishee deebisee ishee nyaata. Joobirri indaanqoo keessa yoo oolte akka indaanqoo
lafa kotaa minaan kotaa biyyoo kotaa udaan nyaachaa yoo oolte joobirummaa ishee luuzii gooti. Of hin xinneessinaa ijoollee Waaqayyoo. Lafa ooltaniin waan hojjettaniin waan haasoftaniin hiriyaa qabaattaniin fira qabaattaniin waan gootaniin of hin xinneessinaa. Gatiin kee qaaliidha. Ati nama waa'ee mootummaa haasa'uudha beeki. Ati waa'ee waan gubbaa kanaa hojjetuudha beeki. Isheen gooda kana waa tokko gassi xinneessit gadi mujujjee akka haftu si gooti. You have a choice. Filmaata qabda akka nama gatii jabeessaa mucaa Waaqayyoo dhiigi Yesuus itti dhangala'eetti jiraachuudhaaf yookaan immoo waama akka taraa tokkotti lusus jettee jiraachuudhaaf filmaati kan keeti. Gatiitti keessan ol fudhadhaa. Iddoo gaarii oolaa. Nama gaarii wajjin oolaa. Haasaa gaarii haasa'a. Dubbii gaarii dubbadhaa. Yaada gaarii yaadaa. Waan olii, waan guddaa, waan ol kaka'a. Lafa kanarrattis waan ol kaka'a. Waaqa irrattis waan ol kaka'a. Kana yaadaa kana hojjedhaa ijoolleen Waaqayyoo. Gatiin kee ana duratti ati gati jabeessaa ulfina qabeessa sisiin jedhe Waaqayyo. Mahaa gad harkifatta maal? What is wrong with you? Maa gadu achuma lafa barte lafatti guddatte lafa hojjette isa kaleessa oolte isa waggaa 20 why? Rise kana keessaa kaa kana keessaa gatii Waaqayyoo sinitti kenne sana ta'a jiraadha. Waan shishifii keessaa ba'a. Maaltu gati jabeessa si godhe beektaa kan biraa? Damee ta'uu keeti. Ani muka wayiniiti ati maaloodha jedhe. Isin damoota kooti. Muka wayinii sanatti qabachuu kee duwwaatu gati jabeessa si godhe. Waa'ee kee miti. Amantii kee miti. Qulqullummaa eeggattee deemuu kee miti. No! Kana keessatti contributionii tokko iyyuu hin qabdu ati. Dhugaan sitti hima. Zero contribution. Wanti gati jabeessaaf qaalii si godhu damee taatee mukichatti diramtee taa'uu keeti. The moment you're off, gaafa mukichatti xinnoo akkasiitte gatiin kee gadi bu'uu jalqabdi. Biyyi lafaa carataa geggeessuu jalqabdi sirratti. You are up for negotiation. You're up. Battala mukichatti amala keen hojii keen jireenya keen ani hin barbaadu jettee of baasuu jalqabde. Biyyi lafaa hammam akka baaftu sharafuu eegalti. Hammana baaftasiin jechuu jalqabde. Namni gati jabeessi amma taamuun itti dammaramutti ka'a. Wanti gati jabeessa si godhe yoo jiraate mukichatti qabattee jiraachuu keeti. Yohaannis 15:5 achirraa ani muka wayiniiti. Isin immoo damoota kooti. Wanti kan biraan gati jabeessa qaalii si godhe fira yookaan michuu Yesuus ta'uu keeti. Fira yookaan michuu Yesuus ta'uu keetu gati jabeessa si godhe. Yohaannis 15:15 akkana jedha. Ani garboota isiniin hin jedhu. Garbichi waan gooftaa isaa godhu hin beeku. Ani garuu eenyuun isiniin jedha? Firoota koo. Hiikaan abbaa gammachiisa. Michuu jedha. Friend. Can you believe being a friend of Jesus? What a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. Fira Yesus. Michuu Yesuus ani kanaan booddee firoota malee garboota jedhee isin waamu. Garboo waan gooftaa isaa godhu hin beeku. Cal jedhee akka garbaatti jiraachuudha. Isin garuu michoota kooti, firoota kooti jedha. Fira Yesuus ta'uun dhugaa isiitti hima. Fira sooressaa, hiriyaa sooressaa, fira miti. Hiriyaa sooressaa taatanii ammatu hiriyaa sooressaa taatanii sooressa taatu. The chance of you becoming rich is higher. Kan isin dinqu hiriyaa keenatti eenyu akka taateen sitti maa jedhu miti? Maa jedhu biyya kana hiriyaa keenatti eenyu akka taateen sitti maa? Warren Buffett wagga waggaatti nama tokko wajjin misaa nyaachuudhaafitu calataa baasa. Warren Buffett
Warren Buffettin namni beektan harka ol kaasaa. Yaa saba keenya Warren Buffett kana irratti dubbannu waa isaa. Warren Buffett jechuun the greatest investor of all time. Miti? Nama soorofmaan yookaan tokkoffaa yookaan lammaffaa yookaan sadaffaarra jiru jechuudha. Warren Buffett wajjin sa'aatii tokkoof laaqana nyaachuuf wagga waggaatti carataa baasa namichi kun. Horii achirraa argamu ofiin fudhatu biliyeeneriidhaan waan ta'eef. Chaaritiidhaaf kenna. Gargaarsa namoomaatiif kenna. 2022 namni meeqa kaffalee wajjiniin taa'ee akka nyaate beektu? Gammata. Miliyoonii 19. Misaa sa'aatii tokko. Misaa sa'aatii tokko. Wajjiniin taa'ee haasa'ee sa'aatii tokko keessatti gaaffii barbaadde gaafatta. Waan barbaadde gaafatta. Oksaasaa gaafata. Waan barbaadde sa'aatii tokko sanaaf sirratti dhangalaasa namichi sirratti bulgaafata. Warren Buffett wajjin sa'aatii tokko nyaachuun gatii hamma ni baasu. Namni hamma ni gatii baasee kaffalu agartanii? For what is important? Kanaaf Yesuus Kiristoos lubbuu isin irratti kaffale. You're so important. That's what it is. Miliyoonii 19 kaffale. Fira Yesuus ta'uun keessan gatii guddaa qaba. Gatii jabeessa isin godha. Michuu Yesuus ta'uun keessan qaalii isin godha. Akka salphaatti of hin ilaalinaa isin michuu Yesuusin. Fardi harree keessa oolte waan gadhee bartee jedhan. Miti? Akkuma kana immoo lafa gaariif nama gaarii wajjin oollaani waan gaarii bartu. Iddoo gadheef nama hamattu, goomattu, yeroo hundumaa nama nyaatu, nama nyaatu. Guddachuu namaan jaallattu, ol ka'uu namaan jaallattu. Yoo tokko biraa ol ka'e durjala kana fudhatte, maacidii fudhatte, buttoo fudhatte, durjala teesse, hinuma haamti. Nama akkasii wajjin gaafa ooltani, namuma akkasii taatu. Nama immoo ol ka'uu, deemuu, guddachuu, namaafis gaarii hawwa. Yoo ati waasii ta'e gammadee akka kan isaatiitti fashaa'ee sii gammada. Nama akkasii wajjin gaafa ooltani, qalbiin keessanis, afurri keessanis akkas ta'a. Gatiin keessanis ammuma sana ol ka'aa deema. Inni isa jedhaa ol wajjin inni gaafa ooltani namni hundinuu kun bultee kaatti nama amatti isheen akkasuma jirattiin kun nama nyaatti nama oolti siin jedha. Kanuma maqaan kee. Isa kana immoo namni kun waan argu deemuudhuma jedha. Inuma deema namni kun, inuma deema namni kun. Michuu Yesuus ta'uun qaalii si godha. Stay a friend of Jesus. Michuu Yesuus ta'uun immoo amaluma barbaadaniif waan barbaadan fudhatanii wajjin washaggaraa oolu miti. Riyaa qad godhee si kuta. Amma namni tokko haxxanii riyaa taatanii fi waan inni hin jaallanne amalli kee hin ta'uuf taana maal si godha namni sun? Qad godhee si kuta. Yesuus illee xinnoo si oobsa. Garuu immoo sitti immoo akka itti koo waliin itti deemaa fufuu hin dandeenyu siin jira. Gaduma qabee maqaan isaa ulfaatu. Yoo sirreeffattan yoo ta'e immoo hin qeexxaa'edha miti. Si qeexxaa'uu jalqaba. Maqasima fudhatu atu qaxxasi godhasi sirraa qeexxaa madeema. Fira isaa ta'uu garuu hin dhaabin. Stay committed. Stay with Jesus. Michuu isaa ta'e itti fufi. Amalli gadhee yoo taatu. Wanti biraa wanti qaalii si godhu immoo ati maasii Waaqayyooti. Mana Waaqayyoo ijaaruudha. 1 Corinthians Qorontos isa duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 9 irraa akkas jedha. Isin maasii Waaqayyooti. Mana Waaqayyoo ijaaruudha jedha. Kun gatii kee Waaqatti ol kaasa. Real estate jechuudha. Miti? Mana Waaqayyoo ijaaru. Amma biyya Ameerikaa kana keessaa yoo ilaaltanii real estate kan mana ijaaran developers baay'eetu jira. Warri kaan manuma regulaarii warri ijaaran jiru. Manuma gatiin isaa haa hin taane giddu galeessa low income family afford gochuu danda'u kan ijaaran jiru. Middle class immoo afford gochuu kan danda'an ijaaru. Higher middle class kan afford kaffalanii bituu danda'an kan ijaaran jiru. Luxury houses warri ijaaruu danda'an jiru. Mansion warri ijaaruu danda'an jiru. Real estate insa ol ka'aa gatiin isaa ol ka'aa deema. Developeriin tokko biyya Ameerikaa keessatti beekamoodha. Mana gatiin isaa miliyoonotaan lakkaa'amu ijaaruutti. High quality luxurious indii kan ta'e kan ijaaran jiru.
Isin mana Waaqayyoo ijaaruudha. Developeriin kun Waaqayyo kun mana attamii ijaara jettanii yaaddu? Ergi mana luxurious ta'an mansionsii namoonni ijaaran Waaqayyo ijoollee isaa mana attamii godhee ijaara jettanii yaaddu? Lower income family waan fakkaattu ijaaramu, middle class waan fakkaattu ijaaramu, higher middle ijaaramu, luxurious mansion ijaara Waaqayyo mana staa jiru kan. High end mansion luxurious goleessi ijaaruu barbaada. Kanaaf gatiin kee maalidha? Qaaliidha. Ati mana Waaqayyo ijaaru waan taateef gatiin kee gati jabeessaati. Waan uti Waaqayyo ijaaru harka Waaqayyooti ijaare beeki. Developers warra ijaaran tokko maqaan isaaniin beekamu warri kun mana gatiin isaanii jabaa ijaaru jedhamanii gatiin isaanii beekamu. Ati ijaartuun kan tuffatan dhagaa golee isa ta'e ilma Waaqayyo harka isaan ijaaramaa jirta ati. Gatiin kee qaaliidha. Gadin buusinii kaa gatii kee. Do not drop the price. Mana Waaqayyo ijaaru. Efesoon 2:10 irratti immoo akkana jedha. Nuyi hojii harka isaatiiti. Nu maali? Hojii harka isaatiiti. Hojii harka Waaqayyo waan taateef gatiin kee maali? Gatiin kee maali? Qaaliidha. Hojii harka Waaqayyo waan taateef. Egaa ati jalqabarratti tokkoffaan ati gati jabeessa. Ati qaaliidha. Ati ija koo duratti gati jabeessaaf ulfina qabeessa jedhee Waaqayyo waa'ee kee declare godheera. Lallabaa kan biraan kamiyyuu sitti himin wanta adda biraa. Wanta nuyi isinitti himne kana ala namni isinitti himu abaaramaa ta'u jedhe. Ni Phaawulos. Akkas jedhe ni luba. Teksicha argadhee fakkaata. Waan ani isinitti himne isin barsiifne kanaan ala namni isinitti himu abaaramaa ta'u. Ani har'a irra deebi'een si mirkaneessa. Ati ija Waaqayyo duratti gati jabeessaaf ulfina qabeessa kana ala namni sitti himu yoo abaaramaa haa ta'u. Ati gatiin baaftu, ati waan taatu, ati wayitti hin galtu, ati durumaayyuu ati maatii keenya keessaa booddee jirta. Kan isin baay'eedha kan akkas jiru. Baleessa koo jedhini yaa'uun akka jedhu. Ani ija Waaqayyo duratti gati jabeessaaf ulfina qabeessa. Ati sadarkaama irra dhaabattee na tilmaamtu iyyuu hin jirtuutti hin jedhu. Sadarkaama. Akkamitti Yesuus wajjin dhaabatee gatii kee tammanaa namni akkamitti yoo tachisa kaa'e hin danda'amu malee. Inni lammaffaan ati yookaan isheen inni yookaan isheen ati isa jaallatameedha. You are loved. Ati gati jabeessa. Inni lammaffaan ati isa jaallatameedha. Eenyummaan kee Kiristoos keessatti gati jabeessa. Inni lammaffaan immoo ati isa jaallatameedha. You are well loved. Ati nama jaalalarraa kan ka'e lubbuun kennameefidha. Just because of love. Ati jaalalarraa kan ka'e nama lubbuun kennameefidha. Ati nama jaallatameefidha. Kanaan ala namni sitti himin. Jaalalli guutuun mudaa hin qabne guutummaatti kan ittiin jaallatamte yoo jiraate abbaa manaa kee miti haadha manaa kee miti isa fannoo irratti jaalalaaf jedhee lubbuu isaa sii kenne jaalala guutuu si jaallate ati nama jaallatamteedha. Yohaannis 3:16 irratti Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallate jedha. Biyya lafaa inni jedhu kun yeroo baay'ee dubbii kana nurraa fageessa. Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti si jaallate. Biyya lafaa eenyu? Inni jireenya bara baraa akka qabaataniif eenyuyyuu akka hin badne ka jedhu. Biyya lafaa jechuun biyya lafaa pilaanet Erzii dubbataa jiru beekii Waaqayyo sitti. Waa'ee eenyu dubbataa jira? Jirtu? Waa'ee eenyu dubbataa jira? Waaqayyo akkasitti tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti si jaallate. Hamma mucaa isaa sii kennu si jaallate. Ati nama jaallatameedha.
namni tokko jedha Yohaannis 15:13 namni tokko firoota isaatiif lubbuu isaa kennuurra kan darbe maal gochuu danda'a jedha. Bakka lubbuu isaa kennuufirra kan darbe maal gochuu danda'a? Jaallatee akka itti jaallatu wallaalee lubbuu isaa isheedhumaa kennee obbaafate Yesuus Kiristoos. I believe that. Bakka hin jaallatee akka itti jaallatu wallaaleetu nam fixa waan kanaa. I'm going to put an end to this. I can't hold it anymore. Kana booddee qabadhee taa'uu hin danda'u, baadhee taa'uu hin danda'u, wanta kana xumurattan fidadee fannoo yaabbatee hin xumuramee jaalala bara baraa siif mallatteessee biraa deebi'e. Gatiin kee amma kanaam. You are so loved, well loved. Baay'ee si jaallata bakka. Namni adda biraa waan adda biraa sitti himin. Please. Takka ijoolleen dhalchan illee an keenya illee galata Waaqayyoo ijoolleen keenya akkas hin jaa ijoollee faranjii baay'ee agartaniitu I hate you wedhu warra isaaniitiin sin jibbadhu warra isaaniitiin I hate you. Ijoolleen dhalchan illee takka gaafa isheen akkas nama jibbitu jira. Inni Waaqayyo kara Kiristoos nu dhalche garuu bara baraan jaalalichi bara baraan mallattaa'a. Ati nama jaallatameedha. You are loved. Yesuus Kiristoos Yohaannis 15:9 irratti akka jedhe abbaan akkana jaallate anis akkasuma isin jaalladheera. Abbaan akka ana jaallate anis akkasuma isin jaalladheera. Leveling jaalala anaaf abbaa gidduu jiru. The intimacy, the connection, the ultimate love anaaf abbaa gidduu jaalala dhugaa jaalala qulqulluu anaaf abbaa gidduu jiru. Ani immoo fuudhee anaaf isin gidduutti dabarseera. Abbaan akkana jaallate ani immoo akkasuma isin jaalladhe. You are loved. Ati nama jaallatame. Gatii kee your value ati nama jaallatame. Eenyutu Kiristoos keessatti ati gati jabeessa. Eenyutu Kiristoos keessatti nama jaallatame. Naa qabataa jirtu inni jalqabaa maali? Ati Kiristoos keessatti maali? Gati jabeessa. Ati Kiristoos keessatti maali? Nama jaallatamedha. Roomaa 8 lakkoofsa 35 hamma 37 darbee 39 keessumaa lakkoofsi 35 fi 39 nan dubbisa. Eenyutu gaa jaalala Kiristoos kanatti adda nu baasaa jedhe. Lakkoofsi 39 mee 8:39 akkana jedha. 8:39 wanti ol ka'ee jiru wanti gadi fagaatee jirus uumaa keessa wanti biraas uumama keessa wanti biraas jaalala Waaqayyoo isa karaa gooftaa keenyaa Kiristoos Yesuus nuuf dhufetti danda'ee gargar nu hin baasu. Danda'ee gargar nu hin baasu. Ati nama jaallatameedha. Sadaffaa ati isa moo'eedha. Isa injifateedha. You are victorious. Ati nama moo'e. Ati nama injifateedhaati. Kan si dinqu injifannoon kun dur xumurame. Situ injifannoo sana keessatti jiraata malee. Injifannoon kun waan ati guyyaa guyyaatti injifataa deemtu iyyuu miti. Already injifatameera. Lolli xumurameera miti lolli dhumeera. Lolli dhumeera. The battle, the war, everything is over. Eeyotu xumure. Guddisaa jedhame eeyotu xumure. Yesuus Kiristoos lolicha xumureera. Kanaaf ati you are victorious. Ati isa moo'e. Ati isa injifateedha. Dubbii Waaqayyootu jedhama. Roomaa 8:37 in these things, in all these things, we are more than a conqueror through him who loved us. Kana hundumaa keessatti nuyi warra mo'an irra guddaa caalla jedha. Hiikaan abbaa gammachiisa. Hiikaan haaraan kun baay'ee hiika isaa bal'eessa. Hiikaan ofirraa qabnu kun. Kana hundumaa keessatti nu warra mo'an irra maal taana?
hincaalla. We are more than a conqueror. Ati nama moo'eedhati, nama injifateedhati. Isheen jireenyi wallaansoo siin qabduun qabde waa'ee mo'uu keef mo'amuu keetiin tilmaamin. Mooteetti ati dhumaadha bakka. Maal isin fakkaata isheen jireenyi takka jireenya wallaansoo nuu qabde bitin turru jireenya injifannoo sana xuruutti jiraachuu gaafan barre rakkina akkasii keessa galla jalqaba shaakaluutu namarra jireenya injifannoo kan. Beektuu amma nama saayikilii oofanii saayikiliin hojjetamee mana lafa jiraam. Ergi saayikiliin hojjetame barri isaa meeqa? Waggaa 200 ta'a. Sokkeera. Nama sareefuu qabee yaabbatuuf garuu saayikiliin maali? Haaraan yaabbatee makee shakakkedhe kudhin sokka. Maal ta'a jalqaba? Irraa kufa. Sagal kufa. Ijoollee keenya immoo miila sadaffaa miila arfaffaatti keenyeetu hamma isaan shaakalaniitiin. Kanaaf jalqaba maal godha? Yeroo saayikilii jalqabu namni hin bitin tura. Saayikiliin sun durumaa hojjetame deemuus hin danda'a deemuus beeka saayikiliin sun. Isumatti ittiin bitin turtu tokko fuudhee ittiin fiiganni tokko miti? Miti? Inni tokko fuudhachuu gaarii keessa tokko. Jireenyi moo'ichaa akka kana. Ammuma akka nama ati akka saayikilii sanatti bartee ittiin keessa lufuu eegaltutti malee injifannoon xumurameera beeki. Ameen jedhame. Injifannoon ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoosin xumurameera. Situ hammatti barutti rakkataa jira jireenya moo'ichaa deemuu. Situ jireenya moo'ichaa deemuutti baruudhaaf bitintiraa jira malee jireenyi kee isa Waaqaatiif isa lafaatiif injifannoon golaabameera jireenyi. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Yesuus Kiristoos the final battle biyya lafaa irratti godhee walaba si godhee birmaduu si godhee jireenya injifannoo akka jiraattu declare godhee deeme. Waaqayyo jedhama Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 14 irratti Waaqayyo isa yeroo hundumaa karaa Kiristoos akka warra moo'ee duulaa galuutti nu adeemsisuuf galanni haa ta'u. Akka warra maali? Warra akka moo'ee duulaa galuutti isa nu adeemsisu. That is how you have to walk. Isa nu adeemsisu yeroo hundumaa every step is the step toward victorious life. Waaqayyo isa yeroo hundumaa akka warra duula lola moo'ee galu. Waaqayyo isa yeroo hundumaa karaa Kiristoos karaa eenyu? Karaa eenyu? Karaa Kiristoos akka warra moo'ee duulaa galuutti nu adeemsisa. Warri moo'ee duulaa galu akkamitti deemu? Warri Itoophiyaa immoo kana wallaaltanii bara keessan xoorinatti keessatti guddattanu. Dargiinis moonee galle jedhee kunoo katamaa lafa nutti raasaa biyya nutti balleessaa. Ati bara dargii beektaa amma kana waggaan kee meeqa akkanaan hin jenne malee. Beenna maali? Warri booddanaa kunis loollee galle moon hundumtuu enne tiree kana yookaan maal jedhuu makiinaa isa kan waraanaa kana. Isatti namni hundumtuu sirbaa gala moo'ee mooneerra bakka damassas naachoo carras naachoo. Finne jedhee iyyaa sirbaa maraataa gala. Dhugaa sitti muuf namni sirbu yoo jiraate anaaf isin ture. Warra lolli keenya xumurame Kiristoos Yesuusiin. Warri kun kaleessa akkas jedha torbanarraa immoo qawwee baatanii asirra deebi'u. Maal immoo lola kan biraatu ka'e. Lola dhuma hin qabne, lola xumura hin qabne, lola injifannoo hin qabne, lalli xumurritti godhame, injifannoon itti godhame isa Yesuus Kiristoos anaaf isiniif fannoo irratti xumura duwwaadha. Dhugaa dubbachuudhaaf. That is the only war that was concluded in a victorious and victory. Lolli xumurame lola tokkittiidha. Nis lola Yesuus Kiristoos anaaf isiniif lole. Tiksii kana baay'een jaalladha. Waaqayyo akka warra moo'ee duulaa galuutti yeroo hundumaa nu adeemsisu. Dhugaa isitti maalu akkasumatti deemaa yeroo hundumaa. Bakka. Akka gurraacha biyya kanaatti deemaa jira. Akkasitti deemaa maalu. Maalu guf lus lus. Maalu hin deemina akkasitti please. Dhugaa isitti maam. Horiis miti kan nama maraachu. Dhugaa isitti mana bareedaa keessa jiraachuu miti. Himmootaniin bakka. Himmootaniin. Bakka himmootaniin xumuree Yesuusii jiraadhaa masiniin jedheem. Bakka just live jiraadhu. Cinqiin baay'isin jiraadhu siin jedhe Kiristoos.
namoota tokko tokko kan na rakkisu cinqii ma baay'isu jireenyatti. Cinqii matutti waay! Cinqiitti horiin hin jiru cinqiitti hin baay'isin. Nama sin jaallatu cinqiitti cinqii hin baay'isin jireenya kana. Simplify ma godhi jiraadhu. Jireenyi bakka it is as simple as that. Dhugaadhaan isinitti hima. Kan jireenya kana simple godhe yoo jiraate immoo Yesuus Kiristoos. It is so simplified for you. Maaliif salphisii ma jiraadhume? Waa'ee namaa sin dhiphatin, waa'ee ollaa sin rakkatin, waa'ee waldaa sin cinqamin. Dhugaan firii ma jiraadhu. Waldaan abbaa qaba. Waa'ee nama sanaan itti yaaddu maatii qaba, abbaa qaba, nama yaadda'uu qaba. Hin dhiphatin dhiisi. Gooftaan beekaadha jedhi bira darbe. Gooftaan beekaadha. Waaqayyo beekaadha. Waa'ee maatiiti, waa'ee ijoolleeti, waa'ee ijoollee immoo bureema kee kan dhiphatu hin dhiphatin isaas. Dhugaan sitti hima. Waan tokko dheengadda walgahii tokko irratti waan lubbi jedhatu baay'ee garaa konatu kana. Waa'ee ijoollee keenyaaf waan sagal dhiphanna. Wanti isin gochuun isin irra jiru waa'ee ijoollee keessan yoo jiraate dheengadda waan ta'e dubbate. Mana keenyatti guyyaatti torbanitti tokko taatu, torbanitti lama taatu, torbanitti sadii taatu. Barcuma diineriitti lafa isheen teesse nyaattutti wangeelatti dubbifnee Ingilizanyaa caccabaasa ta'u itti maa dhugaa dheessime Yesuus si jaallata Jesus loves you. Bakka chiggiriin hin jiru laani dhugaa isiitti hima. Kanumatti maa harka rakaa harka wal qabachiisaa kanadha. Kana caalaan dhiphatinaa. Oolchuu ka danda'u isa duwwaadha. Eegumsi kee fi iyyi kee maraachuun kee yaadda'uun kee sodaachuun kee boo'uun kee mucaa kee hin oolchu ilma waaqayyoo duwwaa tolchuu danda'a. Maal goota reet tiksii lama duwwaa baas Ingilizanyaa caccabaan dubbisi yookaan isheenuma dubbisiisi. Dhugaadhaan waldaan akka itti ijoollee qabaan jirtu ijoollee isatti torban guutuu manatti qabuu dadhabde waldaan torbanitti dhuftee kiristaana jabaasii gooti. Maaleessaa dhufa? Waldaan ni xinnaanoo mana. What is your primary church? Natima, what is your primary church? Our home. What is our secondary church? Here. Kun waldaa lammaffaadha. Waldaan ni jalqabaa eessa? Daalli setoo latii. Waldaa jalqabaati. Eenyuun itti hin dorgomsiisa isa kanatti. Jalqaba irratti Kiristoos dhufee kan na gaafatu waa'ee daalli, waa'ee setoo akkama mataa manaatti. Waa'ee setoo, waa'ee latii, waa'ee daalliiti. Isa kanaaf Iyyaasuun gaafa cinqamee jedhu aniif manni koo waaqayyoo waaqessina abbaan barbaaddan kana barbaaddan baafilannaa keessa geggeeffannaa. Maam done. I am done. Israa'eliin I am so done. Nan fixe bakka waa'ee keessan. Aniif manni koo itti gaafatamni koo eenyuudha jechuu isaati. Aniif eenyu koo manni koo waaqayyoo waaqessina. Isin garuu kan waaqeffatan har'a filadhaa. Think about your family. Haadha manaa kee ijoollee kee. Kana haala gadi hin baasin rakkina. Rakkinni mataa kee irra yoo jiraate wanti baattee deemuun Kiristoosii wajjin baattee deemuun jiru yoo jiraate ijoollee kee haadha manaa kee duwwaa. Dhugaa isitti luba guddataan primary isaa miti kun. Primary haadha manaa margeef ijoollee isaati. That's it. That's it. Halloo. Waama isin gorfadhu jireenyumatti cinqii hin baay'isina. Cinqii matti hin baay'isina. For what? Namni biyya lafaa buufatee lubbuu isaatti yoo hir'ise inni maal buufatee deemi? Biyya lafaa hundumaa amma waama biyya lafaa kana buufachuudhaaf cinqii kana hundumaa keessa gallamanii ammanu. Namni biyya lafaa kana hundumaa buufatee lubbuu isaatti yoo hir'ise inni maal buufatee? Hin cinqamin jireenyi tokko. Just live your life. Attamitti beektaa? Biraanchii ta'ii, birkii ta'ii, damee ta'ii mukichatti qabadhu jireenya simplifaayii jiraadhu. Dhugaa isitti hin dhiphatinaa. Dhiphinni mana waaqayyoo keessaa yaaddoon mana waama mukaa baalaa akka waa waaqayyo fuudhee isin irra tuulee yaaddaa adeema namni tokko. Waa'ee waldaa yaada, waa'ee waldaa yaaddeenaa, waa'ee waldaa karadhaa. Naa yaaddee isin jedheedhaa guyyaa tokko. Namni tsaafetti kennatti jira keessa. Waa'ee waldaa kanaa naa yaaddee isin jedheedhaa michina. Maal godhe garuu? Waa'ee biqilaamee naa yaaddee naan jedheedhaa waaqayyo. Guyyaa tokko natti namni mana keenyaa nuun baane kara sanaa. Dhugaan sitti waa'ee biqilaa yoo ta'e nan karadha biqilaa yoo arge yoo miidhamaa jira yoo gaddaa jira cabaa jira yoo ta'e that's all I do. Yoo inni mottafa gargaarsan barbaadan bira dhaabadhu yoo ta'e dhugaa waaqayyooti biraan dhaabadha. As a Christian baa walii baadhaa akkasittiin abboommi Kiristoos raawwattu nan baadha baasa. I will carry his burden. Financially yoo ta'e
mooraalii ta'u yaadaana ta'u hamma inni miixatee keessaa ba'utti karaa agarsiisee bira dhaabadhee wajjiniin miixadha. That's all I do. Jireenya salphisaa jiraadha. Maalifi you are fully loved. You're fully akka dhiphattaniif isin hin jaallanne gooftaan akka jireenya irraafaas akka jiraattaniif fedhe miti. Ati isa jaallatame, ati isa moo'e. Akkas jedha dubbiin Waaqayyoo, namni mucaa Waaqayyee ta'e hundinuu biyya lafaa moo'ee jiraata. Yohaannis isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 4. Yohaannis isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 4 yoo dubbiftan akkas jedha. Biyya lafaa siniin dubbisame. Yohaannis isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 4 boqonnaa 5 4 akkana jedha. Sababii namni mucaa Waaqayyoo ta'e hundinuu biyya lafaa moo'uuf bu'aa ulfaatota ba'aa ulfaatoo itti hin ta'an. Humni ittiin biyya lafaa mo'amu kunis amantii keenya. Eenyutu biyya lafaa mo'uu danda'a? Dhaggeeffadhaa. Eenyutu biyya lafaa mo'uu danda'a? Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uusaa nama amanu duwwaatu biyya lafaa mo'uu danda'a. Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uusaa nama amanu duwwaatu biyya lafaa mo'uu danda'a. Warri Yesuus ilma Waaqayyoo ta'uusaa amantanii isin warra moo'eedha. Isin warra injifateedha. Kanaaf Yesuus Yohaannis 16 lakkoofsa 33 irratti biyya lafaatti rakkina qabdu garuu jabaadhaa. Maal godheera? Biyya lafaa moo'eera. Ani isa moo'eera. Ani biyya rakkina qabdu tintiruun xinnoo hin jiraatti. Garuu maal godhaa jedhe? Jabaadhaa. Ani isa moo'eera. Ati gati jabeessa. Ati nama jaallatameedha. Ati nama fatanaa kufee hundinuu inni sadaffaan maali? Ati nama moo'eedha. You are victorious. Arfaffaan ati nama fo'ameedha. Ati nama filatameedha. You are the chosen one. You are chosen. Ati nama fo'ameedha. Ati nama filatameedha. Ati nama gati gabeessa. Ati nama jaallatame. Ati nama injifate. Ati nama filatame. Kana gatiin kee eenyummaan kee Kiristoos keessatti ati nama filatameedha. I'm a chosen one. Namni hundumtuu Waaqayyotu uume. Nama hundumaatu garuu ijoollee Waaqayyoota miti. Miti? Nama hundumaa Waaqayyotu uume. Namni hundinuu harka Waaqayyoon uumame. Garuu nama hundumaatu ijoollee Waaqayyooti miti. Warra isa amananii isa fudhatan duwwaa mirgi ijoollee Waaqayyummaa ilmummaa warra amane duwwaaf kenname. Garaagarummaan nuuf warra biyya lafaa kanaaf. Nama hundumaa Waaqayyotu uume. Nama hundumaatu garuu ijoollee Waaqayyoo miti. Warra ijoollummaa Waaqayyummaa sana karaa Kiristoos Yesuus amananii fudhatan duwwaatu ijoollee Waaqayyooti. That's why you're different. Amantee fudhatteetta waan ta'eef. Ati gaa nama filatameedha. Yohaannis 15:16 isin ana hin fo'anne anatu isin fo'ate. Yohaannis 15:16 isin ana hin fo'anne isintu anatu maal godhe? Isin fo'ate. Ati nama fo'atameedha. Ati nama filatame. Efesoon 1:4 irratti immoo inni uumamuu biyya lafaa durayyuu kan isaa akka taanuuf inni uumamuu biyya lafaa durayyuu warra qulqullaan warra isa duratti mudaa hin qabne akka taanuuf jaalalaan karaa Kiristoos nu fo'ateera. Inni uumama biyya lafaa durayyuu jaalalaan karaa Kiristoos nu filateera. Isin nan fo'anne anatu isin fo'ate. Inni uumamuu biyya lafaa durayyuu before the conception of uumamuu conceptni ta'uu biyya lafaa durayyuu nu fo'ate Waaqayyo. How complicated is that? Uumamuu biyya dhugaa isitti takka amanuun isaa nama rakkisa kan. Nama rakkisa. Uumamuu biyya lafaa duraa ittafaa beekee fo'ate. Ittafaa teessoo bookaa beellee amantii irraa teessoo bookaa irraa dhalatee mucaa 8ffaa ta'ee dhalataa fo'adheera mucaa sana.
in his marvelous wisdom. Ogummaa isaa isa guddaa keessaan Waaqayyo garuu kana godheera. Ana amanus amanuu baadhus amanuun isaas natti ulfaatus. Isin anan fo'anne anatu isin fo'ate. Uumamuu biyya lafaa durayyuu karaa Kiristoos jaalalaan karaa Kiristoos nu fo'ateera. Kutaa kana keessatti immoo maaliif nu fo'ate isa jedhu immoo deebisee darba. Ishees akkasiin qabatanii darba hin barbaadu. Isin anan fo'anne anatu isin fo'ate. Maaliif si fo'ate? Dhaqxanii akka ija godhattaniif. Fo'amuun keessan immoo akkaan fo'ameera halleluuyaadhaan hin hafu. Maal gochuutu sirra jira? Dhaqxanii akka maal gootaniif? Ija akka godhattaniif. Jecha kana dubbii kana keessa waan lamatu jira. Dhaquu waan jedhutu jira. Eessa dhanna? Dhaqxanii yeroo jedhu. Dhaquu. Tokko asuma taa'ee eebbi koo naa dhufaa jedha. Asuma taa'ee. Kaatti deemnaa jedhemini Yesuus gidiraayyuu. Kaatti deemnaa jedhemi. Fannootti iyyuu kaatti deema. Lafa teessanitti wanti dhufu hin jiru. Kaatti deemaa gooftaatti. Nama tokko taani numan gooftaa eegaa innaan yeroo tokko akkasiin jedheen. Ati gooftaa eeddaa gooftaan immoo si eegaa wal bira dabartanii hin jedheen. Inni taa'ee man gooftaa koo eegaa jiradha. Lafa teessutti dhufaa gooftaan. Deemaa eegu gooftaa, hojjetaa eegu gooftaa, kadhataa eegu gooftaa, faarfataa eegu gooftaa, lallabaa eegu gooftaa, barataa eegu gooftaa. Inni uffata taanii eegan gooftaa. Do not be deceived. Taanii waan ta'eef iddoo aarsaa irraa badheen eega jedhan baaqomti kanuma tiksima ta'uu qabateetu aan iddoo kanarraan socho'as dhaabadheen eega gooftaa jedhan gowwoomiin itti deemi kayi. Fannooyyuu itti deemnaa jedhe gooftaan. Fannooyyuu amma taa'een eegusira deeqaa 50 tokkoon kennaafin deeqaa 30 tokko yookaan deeqaa 50 tokkoon kennaafin fannoo yaabbachuu irraa xinnoo ishee takkaasaa cabsatees yookaan gadda isaas ximatee hin deema tureem gooftaan. Garuu maa jedhe? Alabbaa ishee sodaanne. Alabbaa ishee sodaanne kaatti deemnaa jedhe gooftaan. Maqaan isaa ulfaatu. Kaatti deema. Itti deema. Wanti sodaattan hin jiru. Warra injifateedhaam isin. You are victorious. Get up and walk in faith. Amantiidhaan itti deemama. Ati nama fo'ame wanti sodaattu jiru. Iddoo tidhatte hundumtuu first prioritiin siif kennama. Maaliif akka ta'e beektaa? Ati maali? Ati isa fo'ame. Iddoo latte hundumaatti balbala litte hundumaatti balbala rukutte hundumaatti biiroo seente hundumaatti hojii hojjechuu barbaaddu barnoota hojjechuu barbaaddu hundumaatti it is a must that you have to get a priority. Gooftaatu jedhe kaa anasiin jedhee priority jalqaba argachuutu sirra jira maaliif ati isa filatameedha kaa. Priority should be given to you. Garuu warra victorious itti deemu beeku sirra jira akka itti deemtu beekutu sirra jira. Kuskus jechaa irratti eenyutu priority sii kenna? Kuskusiidhaan hin ta'u. Qanaabal, zanaabal. Sii galaa dubbiin amaariñaadhaan kun. Sinii galaa? Dhugaa isiitti. Afurannaa fidee ilaata. Dhugaan sitti hima kuskusiidhaan wanti argamu hin jiru. Chestii ofii ol qabatanii akka ilma Waaqayyootti, akka mucaa Waaqayyootti. Yeroo deemtus ol jedhii deemi. Nama dubbifta yoo ta'e biizinasii deemta ta'e qixxum godhii dubbis. Hi, how are you doing? Kostorreed. How are you doing? Isa Itoophiyaadha akka qaana inni hojjetu asitti isaanuu siin ga'u lafa tirattu hin jiru dhugaan sitti man. Gooftaan mucaa kana akkamitti guddisee yeroo takka gootu jedha. Ol jedhi hin sodaatin. We are more than a conqueror jedhee. Isa mo'ee guddaa caallaa akka nama mo'eetti maan cabbattu namni duulaa galu akka itti deemaa isaa akka itti deemaa jamaa namni duulaa galeemu namni mo'ee duulaa galumu akkasitti hin deemu beeki. Lafa hojii keessaniitu manaajerii yoo dhokattan shamaqqaqinaa no don't do it. Ati mucaa Waaqayyooti eenyuti siyaa shamaqqaqasi maanni wanta akkasii tuffadhu akka itti ilaalisiin jechuu koo miti. How you doing? Thank God. Dhugaan sitti hin tashi amma namni tokko yeroo hojjetaan na arganii waan tokko kan silkii lahu hin jaalladhu. Kadheedha kun. No. Ati mucaa Waaqayyooti. Hojii kee seeraan hojjedhu. Akka nama Waaqayyootti hojjetutti hojjedhaa jedhamanii warra isin hojjechiifatuuf. Akka nama Waaqayyoof hojii hojjetutti hojjedhaa warra isin hojjetu. Hamma kana gootetti zanaa ol jedhi ol qabadhu. As jirtu jedhe. Dhugaa isinitti as jirra. Achi jiraachuun kee haa beekamu. Jiraachuun kee hojii keetiin, jaalala keetiin,
kabaja kennuu keetiin nama ofitti dabarsuu dhiisu tuffii tuffachiisuu dhiisu keetiin beekamuutu irra jira lafa jirtutti. Ol jedhi. Ijoolleen Waaqayyoo ol jedhaa. Maaliif nu warra moo'edha. Nu warra filatameedha. Lafa dhannetti priority isinii kennamuutu irra jira. Hundumtu Waaqayyoon uumame garuu ijoollee Waaqayyoo ta'uun anaaf isiniif kenname. Akka sanatti jiraadhaa. Isin warra fo'ame. Maaliif immoo dhaqxanii akka ija godhattaniif. Eessa? Dhaqaa dhaqxanii hin naxxan taanaan ija godhachuun hin danda'amu. Ammaanumaaf jireenyi koo hin deemu jan godhadhu kaatee hin deemne hin dhanne. Yesus Kiristoos manneef mandaraa isaanii keessa deemee hin barsiisa turedha. Hojiin isaa maal gochuu ture? Ergamanni dhufeef maal ture? Kottaa lafan taa'utti bishaan biratti gaara gubbaatti kottaa jedheedha Yesus. Manneeniif mandareen isaanii keessa deemee hin barsiisa ture jedha. His duty is to walk among them. To walk in the villages. Keessa deemee barsiisu. Atis teessee naa wanti dhufu hin jiru. Kaateen naan garuu I guarantee you. Isa kaleessaa caalaa har'a nama biraa taata. Nama fooyyee qabu taata. Afuurattis, jireenyattis, foonittis, dinagdettis. It doesn't matter what it is. Priority kan keeti. Maaliif amantiidhaan socho'aa jirta kaati. Inni kaan digirii qabaachuun barbaachisaadha. Amantiin digirii sin oolchu. Inni kaan konfidensii ofiisaatii waan meeqa tumatee deema. Ati garuu ani isa fo'ameedha. Ani isa moo'eedha. Ani isa jaallatameedha. Ani isa gati jabeessa. Jechaa deemta. Jechi kun afaan keessaan bahin. Meditate on it. An gati qabeessa. Gati jabeessa. An isa jaallatameedha. An isa injifateedha. An isa fo'ameedha. Isa filatameedha. Isa kana lubi baay'een ni gadda barsiisaa ture Phexros isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 9. Phexros isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 9. Boqonnaa 2 lakkoofsa 9 qaatan fixee na of galchaa boqonnaa 2 lakkoofsa 9. Isin garuu qomoo fo'amoodha. Luboota mana mootummaati. Saba qulqullaadha. Warra dhuunfaa Waaqayyoo ta'anidha. Warra maalii? Warra dhuunfaa Waaqayyoo ta'anidha. Waaqayyoo jiisaa isa jajamaa akka labsitaniif dukkana keessaa gara ifa isaa isa dinqisiisaatti isin waame. Isin garuu qomoo fo'amoodha. Luboota mana mootummaati. Saba qulqullaadha. Warra dhuunfaa Waaqayyoo ta'anidha. Waaqayyoo jiisaa isa jajamaa akka labsitaniif. Maaliif? Hojii isaa isa jajamaa dhaxxanii akka godhattaniif. Silammoo maal jenne? Qulqulluuf warra isa duratti mudaa hin qabne taanee akka argamnuuf. Akkuma kanammoo hojii isaa isa jajamaa akka labsinuuf. Maal nu godhe? Nu waame. Nu fo'ate. We are chosen. Inni dhuma. Ati nama dhiifameef. Nama dhiifama argate ati. You are forgiven. No matter what. No matter what. No matter what, you are forgiven. Inni kaleessaa sii dhiifameera. Inni har'aa sii dhiifameera. Seexanni takka dhiiseeraaf gaafa gooftaan jedhu qooy gaashaarra dhiifteettaaf isa boriitiif nan qabadhaa gaafa jedhu hee seexanaa isa boriis dhiiseeraam. Boriif waan isinitti dhaadatu hin qabu seexan inni boriiyyuu dhiifameera. Atuma sanarraa yaaddofta ganaa. Inni boriiyyuu dhiifameera. Ganaa inni namni tokko baay'ee kan na dhibu. Wanti biyya lafaa kana keessatti gootu. Biyya lafaa kana keessatti wanta ati gootu hunduma wanti Waaqayyoon sarpiraayizii godhu hin jiru. Walii galaa. Wanti ati dur gootes takka sarpiraayizii isa godhee hin beeku Waaqayyoon. Wanti tarra gootes takka sarpiraayizii godhee hin beeku Waaqayyoon. Wanti ati hamma bara dulluma kee waggaa 90tti gootus wanti ati Waaqayyoon sarpiraayizii godhu hin jiru. Jireenyattis qabaachuttis, dhabuuttis, cubbuuttis wanti Waaqayyoon sarpiraayizii godhu tokko jiru. Amma tuti kaatee cubbuudhaan mataan dhaabatte Waaqayyoon sarpiraayizii hin godhu. Maaliif beektaa? Sibiilarraa isin hojjenne foonirraa akkasii hojjete beeka. Namni sibiilarraa hojjetame jiraa? Namni sibiilarraa hojjetame hin jiru. Tolaan meeqa kufadhe? Tolaan 7 kufee tokko. Wanti waa'ee jireenya kee keessatti ta'uuf deemu wanti Waaqayyoon sarpiraayizii godhu. Yoo ati cubbuutti kuftayyoo Waaqayyo. Nan beeka akkamitti akkasii hojjetan beeka. Foonirraa si hojjete beeka. Dadhabbii isaa beeka. Kufaatii isaa beeka. Gadhummaa biyya lafaa beeka. Suuta sitti siqa. Suuta sitti siqa. Nama kan waa gaafa argu birratu.
Waa'een kee jireenyi kee bultoon kee wanti jireenya kee keessatti namni eegee ta'uu dide waan biraa ta'u kan inni sarpiraayizii godhu yoo jiraate eenyu beektaa? Nama. You will never surprise God. You will never surprise God. Yeroo tukkuftus beeka. It's expected. Foon uffattee jirti, foon uffattee jira. Expected. Mala dhaachuu jalqaba Waaqayyo yeroo sun. Mala dhaachuu jalqaba. Roomaa 8:1-2 irratti akkana jedha. Roomaa 8:1-2 irratti akkas jedha. Roomaa 8:1-2 irratti akkana jedha. Egaa ati waan irra jiru ati nama dhiifameef nama dhiifama argate nama firdii jalaa bahee ati. Nama dhiifameef nama dhiifama argate nama firdii jalaa bahee ati. Egaa amma firdiin warra Kiristoos Yesuusitti qabamanii jiraatanitti faradamu tokkollee hin jiru. Egaa amma firdiin warra Kiristoos Yesuusitti qabamanii jiraatanitti faradamu tokkollee hin jiru. Tokkollee hin jiru. There is nothing, no, forever, no condemnation. Forever jedha kutaan Ingiliffarraa yoo ilaaltan. Forever no condemnation. Barabaraan firdiin amma warra Kiristoositti amanatti faradamu hin jiru. Firdiin hundinuu xumurame. Waaqayyoo kun siin liqinfamu ta'an rakkina mataa keetiiti. Egaa amma firdiin warra Kiristoos Yesuusitti qabamanii jiraatanitti faradamu tokkollee hin jiru. Seerri hafuuraa inni karaa Kiristoos Yesuus nama jiraachisu seera cubbuu isa du'atti nama geessu jalaa si baaseera. Dhugaa isitti kiristaanni jafaqqettee tiksii isheen keessa ciisuun irra jiraatu yoo jiraate tiksii kan. Jafaq. Nagaa guutuudhaan. Kanaan booddee firdiin warra Kiristoos Yesuusitti amanee faradamu tokkollee hin jiru. Boqonnaa 8 lakkoofsa 31-34 immoo akkana jedha nan dubbisa itti fufee. Lakkoofsa boqonnaa 8 lakkoofsa 31-34 akkana jedha. 31-34tti akkana jedha. Kana hundumaa irratti Waaqayyo gara keenya ergate eenyutu nu irratti ka'a jennare. Waaqayyo ilma isaa utuu hin mararsiifatin hunduma keenyaaf dabarsee erga kenne waan hundumaas immoo ilma isaa wajjin tola nuuf hin kennuure. Warra Waaqayyo fo'ate eenyutu hadheessaree. Warra Waaqayyo maal godhe? Warra Waaqayyo fo'ate eenyutu hadheessaree. Erga Waaqayyo akka waan balleessaa hin qabneetti isaan lakkaa'e kan hadheessu hin jiru. Erga Waaqayyo akka waan balleessaa hin qabneetti isaan lakkaa'e. Balleessaa qabu garuu jechuudhaan kun miti. Balleessaa qabu garuu, yakka qabu garuu, cubbuu qabu garuu, ergi Waaqayyo garuu akka warra yakka hin qabneetti isaan lakkaa'e kan hadheessu hin jiru. Kana keessas boqodhaa ciisa. Erga Waaqayyo akka waan balleessaa hin qabneetti isaan lakkaa'e. Ati nama dhiifameefi ati nama dhiifama argate. Eenyutu itti faradareedha? Warra Kiristoos Yesuusitti amanetti eenyutu itti faraduu danda'are? Erga Waaqayyo immoo akka warra balleessaa hin qabneetti isaan lakkaa'uu filate eenyutu hammeessaree? Eenyutu si hammeessuu danda'a? Nobody. Inni si hammeessuu danda'u gatii sitti hin baafne. Inni gatii sitti baase sitti lakkaa'uu dhiisuu murteeffateera. Inni gatii sitti baase sitti lakkaa'uu dhiisuu yakkamaa taateetu jirtu yakkamaa siin jechuu hin filadhu jedhe Waaqayyotu. Maali kennaa nama naga'u? Utuuti gadhee xurooftu waltalloftu waqqalloftu taateetu jirtuutu Waaqayyo sitti lakkaa'uu hin filadhu. Beeka garuu akka nama hin beekne argeera garuu akka hin agarre ta'ee sitti lakkaa'uu dhiisee nan filadhe kanan filadhe jedhe Waaqayyo. Eenyutu si hammeessa gaa? Nobody. You're free. You're free.
utuuti balleessaa qabdu akkati balleessaa hin qabnetti si lakkaa'u jaallate Waaqayyo ati nama birmadoome ati. You are free. Go in peace. Dhumni keessonni keenya gaafa waldaadhaan nu galchan. Go in peace. Live your life. A life worth living with Christ. Christos wajjin. Efesoon 1:7 dubbiseen kanumaan xumura. Efesoon 1:7. Efesoon 1:7 akkana jedha. Akka badhaadhummaa ayyaana isaattis Kiristoos dhiiga isaa nuuf dhangalaasuu isaatiin furamuu dhiifamuus cubbuus qabna. Ayyaanni inni ogummaa isaa fi hubannaa isaa hundumaan nu irratti dhangalaase baay'eedha. Maalidha? Ayyaanni grace. I am the recipient of his rich grace. Ayyaanni inni ogummaa isaa fi hubannaa isaa hundumaan nu irratti dhangalaase baay'eedha. Ayyaanni Waaqayyoo baay'een sun kiiloo asiif yakki cubbuun kee kiiloo asirra yoo kaa'ame isa kanatu baay'ee ta'ee gadi mazzana. Kanaaf eenyutu si hammeessuu danda'a? The grace is so rich, who can condemn you? Ayyaanichoo baay'eedha, eenyutu si hammeessuu danda'a? Nobody. Yoo kaates yoo kuftes kan gooftaa kee. Eeyyee gash. No tokko. Ayyaanni baay'eedha. You have grace to come back. Ati nama dhiifameef. Akkas jechuun immoo cubbuutti jiraanna jechuudha reede Phaawulos. Akkas jechuun akka akkas hin taane beektu. Ayyaanatu baay'ate jennee immoo cubbuutti jiraannu ree. Lakkii matumaan ta'u kun. No, we will never do that. Nama jaallatanii yakkaniin. Yesuusin jaallattu taanaan hin yakkitaniin. Cubbuutti jiraachuudhaan Yesuusin hin yakkitan. You will never do it. I will never do it to Dalle. I love her dearly. So waan ishee mufachiisu, waan ishee gaddisiisu irraa ciniinnadheen of eega. Dhugaadha isiittim. You know why? Because I love her. Waan ishee mufachiisu, waan ishee gaddisiisu, waan ishee aarsu irraa ciniinnadheen of eega. Because I'm committed to her. Because I dearly, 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 deeply love her. Egaa ayyaanatu baay'ate jennee isa jaallannu, isa dearly, deeply jaallannu Yesuusin hin gaddisiifnaare. We will not do that. We will never do that. Yoo kumne immoo dadhabbii keenyatti ol nu kaasuudhaaf inni amanamaadha jedhe. Yoo dadhabne immoo inni ol nu kaasuuf maaloodhanni? Amanamaadha. Garuu cubbuutti ayyaanatu baay'atanii cubbuutti kufuuf isan gaddisiifnu. Garuu namni cubbuutti kuftes cubbuu keessaa kaateef mirga si hadheessuuf si hammeessuu eenyuyyuu hin qabu jedhe macaafatu. Roomaa 8 dubbifadhaa. Si hammeessuudhaaf no one can condemn you except the Spirit in you. Shalansaa wal duukaa maqaa dhaanne asumaan lallaba koo xumura. Akka namas hin deebine itti lallabe fakkaatadha. Ifa manaa godhaa. Sa'aatiin sokkiteetti. Meesh shalansaa jennu jalqaba irratti maal jenna? Ati maali jenna? Gati jabeessa. Lammaffaa irratti ati maali jenna? Jaallatamaadha. Sadaffaa irratti ati maali jenna? Mo'aadha. Isa injifateedha. Arfaffaa irratti ati maali jenna? Isa fo'atame, isa filatameedha jenna. Shanaffaa irratti ati maali jenna? Nama dhiifameef, nama dhiifama argate. Ol kaanee Waaqayyoon kadhanna.